Kujubal. Ini gudubal. Hadinku wallahi azim duguma ilma gootaati beeta hayyuudha. Wallahi. በጣም እትቹ ሰሙን ከንኬ በጣም ትበልሴ ያደ ሲገሌ በጣም ሄዱ ሲገሌ ስላቲ ከና በቃ ኦሶ ብዬ ቡልቹቴኔ ቡልቹቴኔ ቤታ ብዬ ናረስቲ ነው እንዴ ዮናንስ ኢንፋርስ ኢንግሊሽ ኦሶ ብዬ ቡልቹቴ አካጃይ ቡልቹታ ሁንዲኖቹ ረቢቱን ለሜ ወሊፈዴ warri waliif nu feetan illee ni jirtanii akkasuma warri immoo adda beeyinsa keenya illee feetan hedduu ture garuu wanta rabbiin jee malee wanta ilmi namaa jee hin ta'u sani jechuudha sinni galee እና hedduu galatuma warri nu waliin turtan warri waliin nu jaalachuu turtan warri gaafa namni nu arrabsu turis gaafa waa hedduu naan jechuu turanis turanis nu waliin turtan hundi keessanuu faamiliin billaachaa keessaafu hedduu galatuma isin jechuu barbaada. Maakiin har'aa ibsaan baay'ee nama gaariidha. Aga laalu caalaa baay'ee nama gaariidha jettee jirti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni koo nagaa waaqayyo siniif haa baay'eetu akkam isaati kana geessanii ani nagaa kooti. Warroonni amantaa biraallee assalaam alaikum isiniin jedheen jira. Nagaa keessanii uummata qashtii ani nagaa kooti. Isinillee akka nagaa taatan abdiin qaba. harramo mata duree ambiraatiin ibsaa fi maakii qashtiiwwan sinii qabadheen dhufa viidiyoo kana like godhaatiin na bukkee dhaabadhaa warroonni jalqabaa kaastanii aga ammaa kanaatti jabaadhu naan jecha jirtan guddaa galatanitu sinii mala wantoota sirreessuu qabu immoo koomentii jalatti naa barreessa seena wanta akkanaa sororsi wanti kun sirrii miti wanta gochaa jirtu maaliif sin malee maaliin qabaa muttillee baala qabaa jedhu mitire inna waan sirreessuu barbaada qabullee wanta akkana sororsuu qabda naan jedhaati koomentii jala naaf kaayi siniin jedha gorsa keessa yaada keessa na barbaachisa wantoota waanuma barbaadiyyuu haa ta'u koomentii jala naaf kaawu indagatinaa siniin jedha egaa har'aa maakii fi ibsaa siniif qabadhee dhufee viidiyoo koo gadmaatti daawwadhaa siniin jedha akkuma viidiyoo irratti argitanii kaleessa maakii fi ibsaan laayivii dhufanii jiru laayivii san irratti immoo baay'ee qinaatii nu qabsiisanii jiru jechaadha warra na dhugaa dubbachuuf hedduu tokko namatti tolu hedduu tokkoon gammadeef asuma mabruuk sin jedha maakii egaa hedduu namatti tola gaa'ela namaa kan jibbu seexana malee hin jiru warroonni maakiidhaaf gammadan immoo asuma jalatti mabruuk jedhaanii dhugaa hedduu tokko warra namatti tolu namoo warroonni yaada garaagaraa kaastanii ammallee amilee micayyoo kanaa cabsuudha deemtanii jirtu namoonni tokko jechaadha maaliif jennaan boru waan singa'uun beeku gaa'ela namaatti hin bu'inaayi yoo wanti qirsin jedhe jiraate garaadhumattillee qabadhaa isiniin jedha kaleessallee waan baay'ee jechaa turtanii arra ijoolleen kun milkaa'uusa isaanii keessa immoo kan jiru rabbidha arras borus immoo kan nama milkeessu rabbidha isiniin jedha gaa'ela namaa keessa seeninaa isin jedha egaa ijoolleen kun wantoota baay'ee keessa darbanii maakiidhaan keessattuu maakiidhaan mucaayyoo doon taane maakiidhaan jecha baay'ee jedhamee ture ijoolleen muluu feemasiiftee gadhiistii namni gaa'elaaf si barbaadu hin jiru jechaani turan jechaadha dhugaa dubbachuuf garuu rabbiifaa galatu mucaa qaxalee argattee egaa dubartii jechaadha dubartiin gaa'elumaan bareeddi jechaadha manumaan bareeddi ammallee gaa'ela gaarii siif haa ta'u maakii kooyi maakiin akkuma beekamtu warroonni kanaan duraan yeroo baay'ee nan hordofaa maakiin uummata isheetiifillee nama aarsaa baay'ee kaffale jechaadha dhugaa waaqayyo jechaadha inna namoota rakkatanis ijoollee rakkattoota miidiyaa kanarratti ani yeroo baay'een ishee arga jechaadha dhugaa dubbachuu fi biyya baqaa keessa taatee amma qabdurraa jechaadha ijoollee nama rakkate gargaara turte jechaadha sooshaal miidiyaa ishee irratti karaa tiktookii jechaadha egaa har'a immoo jireenya dhuunfaa ishee eegalte jirti dhugaa rabbii namni gaa'ela ishee irratti hin gammanneef dhuguma oromoo junatti fakkaatu ani akka kootti hedduun gammadee maaliif jennaan kaleessa uummata isheetiif aga dandeessu jecha dhirriiba dhabdee wantoota garaagaraa aga humni ishee danda'u mucayyoon kun jecha taafe turte jecha dharra immoo gaa'ela ishirratti
gammaduufin dirqama jechuudha. Hundumti keessaniyyuu mabruk jedhaanii mucayyoo jabduu ayyuu tanaa isiniin jedha. Egaa ammallee wantoota baay'ee irratti ka'aa jira jechaadha. Egaa abbaa manaa isheeti. Har'a wanta hunda niikaallee godhatanii jiru. Kaleessa gaafa inni as dhufu niikaan godhannee akkamii maaliif mabruk jettuu minaamina jarri xumuratanii jarri bilxiidha. Niikaa isaanis xumuratanii maatii bira haala gaariitiin dhugaa waaqa seera aadaa isaaniitiin jechaadha. Maaliif kutaadhuma Oromiyaa keessatti iyyuu akkaataan garaagari sinii galee garaagara akkaataan ittiin niikaa hidhatan jechaadha. Akkaataa ittiin qubeellaa godhatan haala ajaa'ibaati. Baay'een viidiyoo isaan ilaalee baay'een dinqisiifadhan illee gara keenyatti akkas miti sila ta'eef isiniin jedha. Egaa dhugaa dubbachuuf maakiin ammallee wanta baay'eetu irratti ka'aa jira jechaadha. Dhiisaa gaa'ela namaa irratti ka'uun xuruu miti. Gaarii miti dhugaa isiniin jedha. Na baay'ee das nama jedhu. Egaa kaleessa laayivii dhufanii har'umallee irratti ka'aa jiru. Maafi egaa ijoollee gaa'ela mushurraadha itti murteessina maalish akkas isiniin jedha. Na baay'ee gabaabduudha minaamina jedhanii todeessu. Egaa namni gabaabbina kan namaaf kennu rabbidha. Waan waaqayyo namaa kenne rabbi namaa kenne irratti ka'uun immoo hin barbaachisu isiniin jedha. Kan dubartiin immoo aga barbaade yoo dheeratte dhiirumatu caala jecha aga barbaade dhugaa dubbachuufi. Egaa waa'ee gabaabbinaa irratti immoo waaqayyo rabbi namaa kenne jechaadha hin komatamu. Waan waaqayyo namaa kenne shoo jedhanii fudhachuudha malee ashiin gabaabduudha akkas jettanii irratti hin ka'inaa isiniin jedha. Maaliif jennaan gabaabbinas dheerinas kan namaa kennu rabbi qofa. Ofii keetii hin tolfattu ofii keetii hin gabaabsitu jechaadha. Wantoota garaagaraa ishiitirra jaalata. Jaalalli ishiinis jaalattee wasaanyi milkaa'u isaaniiti. Ani kanan barbaadu milkaa'u isaaniiti. Ishiinis haa jaalattu innis haa jaalattu. Milkaa'u isaaniiti iddoo tokkoon gammadee fi dhugaa dubbachuu fi ammallee milkaa'aa isiniin jedha. Egaa hedduu namatti tolullee dhugaa dubbachuu fi waaqayyoo jaalala dhuma hin qabne isiniif haa kennu isiniin jedha. Maakii koo milkaa'ee lafa deemtutti milkaa'ee isiniin jedha. Laayikii godhaa ammoo.